Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkami, fayya qabdanii? Sagaleenis perfectiidha. Arra akkuma beekamutti egaa dawwaraas uffachaa hin qaba. Guyyaanis guyyaa jimmataati. Guyyaa kabajaa qabu, torbaan keessaa guyyaa ittiin kabajaa qabaati. Guyyaan jimmataa jechuudha. Kanaafuu anis tureetiin jira dhiyoo tana. YouTube waan takka galaksitu hin jiru, except shortii malee waan takka galaksitu hin jiru. Guyyaanis jimmata waan ta'eef salawaata rasuulatti haa buusnu, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ala ali sayyidina Muhammad, innaka hamidun majid. Arra reaction waan irra dalaynu viidiyoolee tiyyatan dur beeytanii migaa gaafaan ijoollee ture. Amma manzaraa tanaas, by the way, tan waan isan hin seenaa kunoodha. Jechuun xiyyaa bakka xiqqashoon jiraami mudii qabdi jeeti, akkami mudii qabdi jeeti malee ijjinaan dhukkubdu, alhamdulillah. Meen kunoo akkanattiin ifaa danda'a, akkanattiin ifaa diimaa sanis ilaaluu danda'a, ifaa buluu sanis ilaaluu danda'a. Kanaafuu alhamdulillah, kanaafuu intro. Eyes in the sky, gazing far into the Viidiyoo teenya tan dur laalla gaarraa. Bismillah. Viidiyoon tiyyata duruu bakka jirtu hin beekan. Takka takkaas ni jirti beeytee, taniin chaanala kiyya haaree kanarra galakkise. Takka takkaa jirataniin gadi hin dhiisin. Takka takkaa jiratan ilmi namaatuun arkiniyu. Akkasii mee takka bannuu dura. Garuu gaa viidiyooleen tiyyatan durilleen hedduun as keessan jirtu, maaliif tana banneetiin si garsiisaa kunoo. Masking effect. Akkanumatti tana laalaa kun viidiyoo takkaa jira kaniin afaan Somaaleetiin dalage. Hanga ammaa commentiidhaas commentii dila takkaan naa dhufe: "Ati Abdurrahmaan afaan Somaalee sirrii dandeessa, afaan Oromoo sirrii dandeessa, afaan Amaaraa sirrii dandeessa, afaan Arabaa sirrii dandeessa, afaan Ingilish sirrii dandeessa, afaan dila kana sirrii dandeessa, maaliif afaanuma Oromoo qofaan daleeydaa?" jaan. Afaan Somaaleetiinis inshaallah niin dalaga. Afaan Somaalee qofaa miti, afaan Amaaraatiinis niin dalaga. Afaan Amaaraa qofaa miti, afaan Turkiitis bareetiin dhufa inshaallah. Maali egaa, akkasii afaan hundaa'uu inshaallah ittiin dalaga, garuu tartiibaani. Fakkeenyaaf 1000 lakkaa'uudhaaf takka, lama, sadi, afur, ilaa aakhirihi 1000 jetteetti lakkoyta. Kanaafuu inshaallah garuu viidiyoon afaan Somaaleetiin dalage tana haalaallu garuu hedduu takkaan qaafadha waan I don't know why. Viidiyoon is my favorite top 10 YouTubers of Somali. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anigoo Cabudi ee dubkaa daawanaysidina waa Cabudi Vlogs. Kusoo dhawow YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dee xamaasad baa jirta, xamaasad, hamilee, energy takkaan qabaachuu ture gaafa sannii agartaan. Roomiin kiyyalleen hedduu takka disgusting, man. Ay, maanta missed call baa igu batay, waa laysoo wacayaay. Maanta video baan noo ayaa, ma garanaysaa? Videoguna wuxuu ku saabsan yahay waa 10 YouTubers oo aan anigu ka helo, oo aan markay videoga saa usoo geliyaan oo aan anigu ka helo, oo aan micnaha aan daawado. Markaa bal videoga aan daawan. Waa laysoo wacayaa. Marka lambar 10 aan ka bilowno, lambar 10. Afaan Soomaalii akka addaatiin danda'a. Dee waad arkaysaan baddee af Soomaalii. Nin Soomaalii baan ahay horta. Af Soomaalii waan ku dheereeyaa. Soomaali maaha, af Itoophiyaan waan ku dheereeyaa. Sooma. Marka videogu dheer yahay, ma garanaysaan. Mana soo dhigin. Maxaa yeelay maalmahaas channelkayga waa laga xaday, waan iska daayay. Insha Allah kan baan af Soomaali ku shaqayn doonaa, af Xabashi ku shaqayn doonaa, af Oromo ku shaqayn doonaa, af Carabi ku shaqayn doonaa. Maxaa yeelay af kasta waan karaynaa, deeniyo caadi maa iska dhigtid. Sooma, markaa videoga maanta intanuu ku saabsan yahay. Jaw baan idin leenahay, jumca mubaarak, jumco wanaagsan, qabalallah, nabiga ku saliya. Jaw. Lambar 10 aan ka bilowno. Lambar 10 waa ayaan ku dhahaa Peter Linger. Eyes in the sky, gazing far into the